Joon utuu dinqifataa jiru, dookteriin inni duraa bahuun kan biraa dhufe. Dookterichis jechoota haaraa dubbachuun Joonin ajaa'ibsiisuuf yaalaa jira. Joon yeroo si ilaalan sooressa fakkaata. Na biratti yaalamuuf doolaara biliyoona 5 kaffaluu qabda jedheen. Joonis ni maraatti immoo qorichi hanga kana maaliifan kaffala jechuun mormii irratti argama. Irra deebi'ee waraqaa dookterichi kenneef yemmuu ilaalu barriisuma jalqabaa sana ture. 2005. Joonis baay'ee rifatee golgaa isaa kun karaa foddaa addunyaatti ilaaluuf deema. Dachee yemmuu argee garuu amanuuf itti ulfaate. Joon akka waggaa 500 ni hubate. Dookterichis harka keerraa tumaan qabdu jechuun itti himaa jira. Magaalaa kana keessa namni hunduu tumaa mataa isaatii tokko qabu. Mootummaanis tumaa kana iskaan gochuun eessa akka jiranii fi maal akka hojjetan irraa to'ata ture. Joonis kana yemmuu dhagee yoo na qabannaa ajjeessu jedhee waa yaaliif hospitaalicha gadhiisee ariiti. Yemmuu ala buusu magaalattiin haala nama ajaa'ibsiisu keessa jirti turte. Gamoowwan fo'aadhaan hidhanii turan. Kufuufis waan muraasa to'ate. Harka fuun akkam jirtu hordoftoonni chaanalii kun nuuf xiqqeessan. Arras fiilmii wiilaalaa walitti deebineerra. Fiilmiin keenya irraa immoo fiilmii koomeedii Ameerikaa Idiyookiraasii kan jedhamudha. Warreen chaanalii kanaaf haaraa sabiskiraayib gochuun maatii chaanalii kanaa ta'uun dagatina. Warreen ammaan dura sabiskiraayib gochuun maatii chaanalii kanaa ta'an immoo laayik, sheer, koomenta gochuun nu jiran dhaabbadha. Amma kallattiiwwan gara viidiyootti dabarra. Fiilmiin kun kan eegalu bara 2005 namoonni fi saayinsistoonni hundi namoota barnoota qaban akka ta'an nutti agarsiisuuti. Saayinsistoonni garuu waa'ee dhimma tokko akka hedduu dhiibbachaa jiran agarsiisa. Dhimmi kunis waggaa 500 booda namoonni dhalatan baay'ee dadhaboo ta'u. Addunyaa kanas nu jalaa balleessu jechuun dhiphina jabaa keessa seena. Kanaaf dhaloota dhufuuf keenya darbuu qabna jechuun halkaniif guyyaa xaaraa jiru. Yeroo kana fiilmichi namicha mana dubbisa kitaabaa mana waraanaa Ameerikaa keessa hojjetu Joo kan jedhamu nutti agarsiisa. Joo hojii isaa dabaramaa hojjeta. Guyyaa tokko walitti tolee hojjetee hin beeku. Kanaafis Joon hojii kanaaf dursummaa filatameera. Walitti qabaan humna waraanaa Ameerikaa kan ta'e Jeneraal Koolins dhimma kana hojjetee godheera. Dhimma kana miidiyaa irratti utuufan godhin raawwachuuf jedhu. Yaadichis akkasitu maashinii nama raffisuu danda'u tokkotu jira ture. Maashinii kanas saayinsistootatti hojjetee ture. Maashiniin kun namoota amma barbaadan akka rafanii fi bara barbaadan akka ka'an gargaara. Joon piroojektii kanaaf kan filatames maatiis ta'e gaa'ila waan hin qabneef ture. Joon eessa dhaqe maaliif bade nama jiru tokkollee hin qabu. Jeneraalichis Joo bukkee dirqama dubartiin tokko jiraachuu qabdi jedhee yaada. Mana waraanaa sana keessa garuu dubartiin hin turre. Bakki irraas dubartii Riittaa jedhamtu argatan. Dubartii kanas kan fide jaalallee ishee Appigireedii ture. Innis nagaadaa ishee beekamaa ture. Appigireedii Riittaa itti kennuun irratti shaakalaa jedhee deeme. Saayinsistoonnis piroojektiin kun akka cittii tokko waadaa waliif galanii turan. Riittaa fi Joonis wal baran. Maashinii kana keessa erga seenanii booda maashinichi maashiniin kun waggaa tokko booda banama. Jireenya keessanis nagaan itti fufuu dandeessu jedhanii balbalichis ni cufa. Garuu wanti nama gaddisiisu saayinsistoonni akka isaan rafaniif kan barbaadan waggaa tokko fudhatuun waggaa 500 ture. Iccitii kana garuu lamaan saayituun bariin balbalichi cufame. Guyyaa tokko garuu poolisoonni baay'een dhufanii Jeneraal Koolinsiin qabanii to'annaa jedha oolchan. Sababni isaas naggaalee shishaa fi yakka hedduu keessatti waan inni hirmaateef ture. Jaalallee Riittaas akkuma wal fakkaataa kanaan hidhame. Yeroo kanatti waa'een Joo fi Riittaa namni beeku tokkolleen ture. Saayinsistoonni hedduun waa'ee kanaa hin dubbanne. Waa'een Riittaa fa'aas hunduma harkaa dagatame. Guyyaan akkuma deemeen laabiraatoorii Riittaan fa'aa keessa turan diigamee caccabeera. Iddoo kosiis ta'eera. Guyyaa guyyaan akkuma kosiin achitti gatamaa deemuun maashinii Riittaan fa'aa keessa jiran lafa keessa gadi galaa dhufe. Waggoonni hedduunis ni darban. Bara kanatti akkuma saayinsistoonni tilmaaman dhaloonni bara kanaa homaa hin beekan turan. Beekumsa tokkollee hin qaban. Akkuma yeroon deemeen namoonni dhalatan hunduuraatu turan. Waan tokkollee hubachuu hin danda'an. Saayinsistoonni jiru jedhaman illee maal akka qoratan harkaa badeera. Halkaniif guyyaa kan isaan dadhabanii qoratan rifeensi namaa akkamitti guddachuu akka danda'u qofa ture. Dandeettii yaaduu namootaas guyyaa gara guyyaatti gadi bu'aa dhufe. Akkasuma waa'een Joon faragatamaa dhufe. Namoonnis yeroo kana guutummaa guutuutti akka bineensaatti yaaduuf jiraachuu eegalaniiru. Haaluma kanaan yeroo utuu deemu 2005 ga'eera. Bara kanatti gamoowwan jajjaboon jiru jedhaman guutummaa guutuutti kuusaa kosii godhaniiru. Mootummaas ta'e namoonni baratan waa'ee waan kanaa yaadanii hin beekan. Kosiin kun guyya guyyaan dabalamaa dhufuun gaara guddaa ta'eera. Sababa kanaaf magaalattiin kufuuf guyyaa muraasa to'afa. Akkuma eegame guyyaa muraasa booda kosiin kun jige. Sababa kanaafis kosiin magaalattii guutummaa keessa dhangala'e. Maashiniin Joon keessa tures mana jiraataa magaalichaa Firiittoo jedhamu kan soofaa irraa socho'uu hin jaallanne tokko keessa karaa foddaa cabsiseen. Firiittoon maal akka mana seenee fi eenyu akka ta'e ofirra galagalanii ilaala. Yeroo suma Joon maashinii keessaa bahuun Firiittoo cina dhaabbate. Firiittoonis kee eenyu akka mana seenee ilaalaa jira. Yeroonni soofaa san irraa ka'u soofaan isaa akka mana fincaaniitti fayyadamaa akka jiru argina. Guyyaa guutuutachuma irra oolu kee qooda mana fincaanii deemu sochumatti mana fincaanii tolfachuun dhimma ba'a. Joon magaalaa kamiin jira jechuun Firiittoo gaafate. Firiittoonis Jooniin karaa foddaa gadi darbate. Joonis karaa foddaa kosii irratti kufe. Joon iddoo kufee ka'ee magaalatti ilaalaa jira. Kanarra fi waggaa tokko qofa miti magaalaan akkamitti akka kana jijjiiramte jechuun bita itti gale. Akka waggaa hedduu rafes hin hubanne ture. Namoonnis walitti qabamuun yeroo gaarii dabarsaa jiru. Joon yemmuu isaanitti siqus jarri afaan biraa haasa'u turan. Joo isaan waliin walii galuun hin deenye ture. Namichi kun maal dubbata jechuun jarri Joon of irraa ari'an. Joo hospitaala guddaa magaalichaa deeme. Mana yaalaa sana keessatti yaalamuuf geemii xabattee mootu sirra jira.
Jonis wanti hundu bitatti galera. John barreessitu bira deemuun akka dooktarii waliin wal arguu barbaadutti hime. Jonis bishaan dhuguuf deeme. Iddoo sana garuu kan jiru bishaanitu hin taane dhangala'aa magariisa ture. Yeroo kanatti namoonni iddoo bishaanitti dhugaatii biraawundoo jedhamu dhugaatii inerjii fayyadamuu eeganiiru. John jiraachuufis kana dhuguu qaba ture. Uummanni hunduu bishaan dirqannaa qofaaf itti fayyadama. Joo ammallee hedduu jeeqabaa jira. Rakkoo meeqa warra dooktarii jira jedhamu tokko walii wal argeera. Dooktarichi garuu gaafuma laan iyyuu dooktarii fakkaata. Namichis akkuma warra kaanii raatu ture. Joonis maal na waraalta na waraaniin jechaa gara isaatti siqe. Joon gaazexaa tokko fuudhee yommuu ilaalu barri 2,555 akka ta'e arge. Joon utuu dinqifataa jiru dooktariin inni duraa bahuun kan biraa dhufe. Dooktarichis jechoota haaraa dubbachuun Joonin ajaa'ibsiisuuf yaalaa jira. Joon yeroo si ilaalan sooressa fakkaata na biratti yaalamuuf doolaara biliyoona 5 kaffaluu qabda jedheen. Joonis ni maraatti moo qorichaan kana maaliifan kaffala jechuun mormii irratti argama. Irra deebi'ee waraqaa dooktarichi kenneef yommuu ilaalu barriisuma jalqabaa sana ture 2,555. Joonis baay'ee rifatee golgaa isaa kun karaa foddaa addunyaatti ilaaluuf deema. Dachee yommuu arge garuu amanuufitti ulfaate. Joon akka 500 rafe ni hubate. Dooktarichis harka kee irraa tumaan qabdu jechuun itti himaa jira. Magaalaa kana keessa namni hunduu tumaa mataa isaatii tokko tokko qabu. Mootummaanis tumaa kana iskaan gochuun eessa akka jiranii fi maal akka hojjetan irraa to'ata ture. Joonis kana yommuu dhagee yoo na qabannaa ajjeessu jedhee waa yaaleef hospitaalicha gadhiisee ariiti. Yommuu ala boosu magaalattiin haala nama ajaa'ibsiisu keessa jirti turte. Gamoowwan fo'aadhaan hidhanii turan kufuufis waan muraasa to'ate. Biyyattiin guutummaa guutuutti haala gaddisiisaa keessa jirti. Joonis bara kooyya jechuun ofitti gaabbee gadi. Namoonnis teknoolojiin isaanii waan guddateef aarri warshaa isaanii keessaa ba'u guutummaa guutuleensa faalee jira. Namoonni guutummaa guutuutti akka bineensotaatti jiraatu. Guyyaa kana fiilmii waggaa 3 eegamaa ture. Guyyaatti eebbifamu ture. Filmicha kana agarsiisus namoonni daqiiqaa 90 qullaa isaanii dhaabbatanidha. Daawwattoonnis daqiiqaa kana guutuu dandaan hin guutin ni kolfu. Joon akka sammuun namoota dadhabee fi IQ isaanii akka gadi bu'e hubate. Galgaluma sana garuu poolisoonni dhufanii qaban sababni isaas Joo sababa tumaa namoonni biroo qaban ofirraa waan hin qabneef ture. Galgaluma sana Joon mana murtiitti dhiyaate. Abukaatoo ta'e kan dhiyaateefis haala nama ajaa'ibsiisuun firoottoo nama jedhamu ture. Kan Joon jalqaba mana isaa keessatti of bare jechuudha. Firoottoonnis akkamitti akka dubbatan illee hin beeku. Waa'ee Joon wantoota nama kofalchiisan dubbachuun abbaan seeraa bashannansiisaa bule. Abbaan seeraas qoosaan firoottootti waan toleef tumaa godhachuun himatamaa akka ta'u qofa Joonitti murteesse. Yeroo kanatti Riittaanis dammaqtee jirti. Magaalaa Goolamaa kanas ilaaluutti jirti. Karaa irrattis bilbila argatee jaalallee isheef bilbiluu yaalte. Garuu bilbilli jaalallee ishee silkiin isaan hojjete ture. Joo halkan sana gara mana tumaatti geeffame. Tumaan sunis maqaa isa gaafate. Joonis wanti ta'aa jiru waan hin galleef Not Sure jedhee dubbate. Maashinichis maqaa Joon haala nama ajaa'ibsiisuun Not Sure jedhee katabeef. Joon mana dabaaseenuuf qormaata IQ fudhataa jira. Joonis gaaffilee hunda deebise. Garuu gara manaa dabaaseen. Joon gara kutaa isaa akka dhagootti himama. Joon garuu namoonni as keessa jiran hundi daddaboodha jedhee yaada. Innis dhagee poolisii tokkoon har'i guyyaa mana hidhaatii bahuudha jechuun itti. Poolisichis gaaffii tokko malee hiikee gadi dhiise. Joo dadhabina namootaa sanaa dinqifachaa gammadaa iddoo sanaa fiigee sokke. Yerooma sana dammaqsituun mana dabaa sanaa guddisee iyyuu akka hidhamaan miliqe yaalachiise. Joon ariitii guddaan fiiguun poolisoota miliqe. Sana booda gara mana firiittoo deema. Firiittoon Joon yommuu arge hedduu aare. Akkamitti galgala hidhamtee ganama baata jedheetti wacce. Joonis namoonni natti taphataa jiru. Hambara 2,500 dammaqa. Namoonni taa'in maashina hojjetanii na miidhan jedhee firiittootti dubbate. Sana booda firiittoo akka inni isa gargaaruuf kadhate. Akka bilbila 80 kennuufis sobii waadaa galeef. Firiittoo gowwaan isaanii dhugaadha jedhee fudhate. Yeroo kanatti poolisoonni hedduun dhufanii balbala firiittoo rukutaa jiru. Firiittoonis karaa foddaa Jooniin baasuun konkolaataa seenanii iddoo sanaa miliqan. Karaa irrattis Riittaa argan. Ishees konkolaataa keessa galchanii deemsatti fufan. Joonis saayinsistoonni nutti taphatan amma waggaa 500 darbeera jechuun Riittaatti hime. Riittaan garuu yoo yeroo dabarsi jaalalleen koo nan dhiisu dafaa gara mana koo nageessa jechuun akka maraatutti itti iyyite. Gidduu kanatti tumaan Joon maashinii karaarra jiruun iskaante. Yeroo kana poolisoonni eessa akka inni jiru baran. Gara konkolaataa isaanii deemuun boombiif dhukaasa guddaa weerara. Joon faa garuu konkolaataa keessaa bahuun alala dhaabbatanii ilaaluu eegalan. Namoonni naannoo sanaas konkolaatichatti marsuu yommuu inni dhahu gammadoo eegalan. Firiittaanis gara magaalaa Kooskoo jedhamtutti isaan geesse. Kooskoon magaalaan jedhamtu kunis magaalaa beekamtuu fi daldala guddoo kan keessatti gaggeeffamu kan bara kanaati. Firiittoonis akka iddoon kun yuunivarsiitii taatee fi ofiis akka asitti baratetti hime. Gara godambaa kan isaan geessu baasii eegaa jiru. Gidduutti Riittaan mana fincaaniin ga'ee dhufe jechuun deemte. Yeroo sana tumaan Joon maashinoota iddoo sana jiran hunda irrattis kan ta'e. Maashinichis Joon eessa akka jiru poolisootatti hime. Magaalattii keessas iskiriiniiwwan gurguddoon hundi suuraa Joon agarsiisuu eegalan. Achumatti poolisoonni hedduun dhufuun Joon qaban. Kan isaan geessanis buufata poolisootaan ta'an White House'tti ture. Pirezidaantiin biyyattii kashalabbii beekamaa ture. Maqaan isaas Kaamaachoo jedhama ture. Jooniin akkuma argeen jaallateera. Dandeettii yaaduu fi IQ'n kee guddaadha. Har'aa kaasee hoogganamna waraanaa godheessin guddeera jedhee Jooniitti dubbate. Harkaan sanas pirezidaantichi laayivii galuun uummataaf ibsa kennaa ture. Egaa har'a nama IQ guddaa arganneerra. Rakkoo nyaataa keenyas nuuf fura. Faalama qilleensaa jalaas nu baasa jedhee uummatatti dubbate. Yoo kana hunda goote yeroo adabaa keetii siin gabaabsa. Akka tinniin dhabnes nan godha. Garuu kana hunda gochuu yoo dadhabde siin ajjeessa jechuun itti dhaadhate. Guyyaatti aanu Joon ministeerotaa wajjin taa'ee marii gochaa jira.
jira jechota gurguddo dubbachuunis isaan amansiisuu danda'eera iddoo qonnaa guddaa isaaniitti geessan joonis maasichi biyyeenis akka gogee jiru arge firittoonis akkuma joon jedhetti iddoo taa'in maashiniin jirutti joonis gammadee gara bara isaatti deebi'uuf jedhe garuu kaartaan firittoo kenneef waan guutummaa guutuutti bu'aa hin qabne ture yuuni firittaas nyaati maaliif dachee kan irratti hin biqilu jechuun haasa'aa jiru wanti nama gaddisiisu garuu namoonni sun biqilaas dhangala'aa kan ofii dhugan obaasu turan. Joonis ardiitiin gara ministeerotaa deemuun dhugaatii kan ofii keessanii dhugaa malee biqiloota hin obaasinaa jedhe kanaaf biqiluu didee jedhetti garuu namni joon amane hin turre joonis yeroo kanatti jara kana goyyoomsuuf murteesse innis biqiloonni na dhaga'u anis waliin dubbachuu nan danda'a isaanis akka bishaan qofa barbaadan natti himataniiru jedhin jarris tole jechuun amanuun bishaan obaasuu eegalan guyyoota hedduuf erga bishaan obaasanii booda garuu jijjiiramni dhabame yeroo kana ture kan rakkoo guddaan uumame warshaan dhugaatii biraandoo kan oomishu guutummaa guutuutti oomishi isaa gadi bu'e namoonnis dhugaaticha dhiisanii bishaan dhuguu eegalaniiru hojjettoonni warshaa sanaa hojii dhabdoota ta'uun hiriira nagaa guddaa ba'an mootummaanis taatee kanatti baay'ee jeeqame hunda caalaa kan isaan gaddisiise hanga yoonaatti biqilaan tokko hin biqilin jiraachuusaati joon irrattis murtii jabaa dabarsan halkan tokko kutaa nama sodaachisu keessa akka bulu godhan garuu kuticha keessa dhagaa guddaa tokko malee wanti nama sodaachisu homtuu hin jiru ture joonis jarri maraatteetti jechuun bashannanaa jira guyyaatti aanus konkolaataa guddaa rukutuuf ariyoo eegalan joonis hanga dandeetti jalaa milikuuf yaalaa jira uummannis dubbichitti tolee jennaan itti yaa'anii ilaalaa jiru guyyaatti ani konkolaataa guddaan kilaashii baatu rukutuuf ariyoo eegale joonis konkolaataa xiqqoodhaan akka jalaa miliqu itti faradameera joon kana jalaa ba'uun akka itti ulfaatu yaade sababni isaas murtiin isaanii guyyaa gara guyyaatti waan dabalaa deemuuf miidhaanis egaa duwwaa isaati jechuun gaddeteef akka tasaa karaa foddaa gadi ilaalu abaaboo biqiltee tokko argite akka joon oolchuu danda'anis hubatte istaadiyoomii sana keessa seenuun kaameeraamaanii barbaadu eegalan yaadni isaaniis kaameeraamaaniin kun akka biqiloota sana waraabuu fi namoonni hojii joon akka argan gochuu ture kaameeraamaaniinis akkuma ajajametti biqiloota hunda waraabe yeroo kana argetti pirezidaantichi gara joon naqoon murtii fidhaa irra jiru irraa haqe galgala sana waayit haawusii keessatti paartiin qophaa'an hundumtuu gammadaa jiru riittaanis gara joo dhufte akkas jette dacheen kun natti tolteetti an gara bara koo duraatti deebi'uu hin barbaadu namoonni isaanii gowwaa yoo ta'an iyyuu waliif galu garraamiidhas jette joonis ati yoo dhiiste yoo hin deebi'a jechuun itti hime firiittoonis gara taa'in maashinichaatti geesse maashinichi garuu maashinii ijoollee ittiin taphatu ture firiittoonis gowwaa waan tureef joonitti meeshaa kana waan guddaa godhe itti hime ture joonis carraa biraa akka hin qabne baree pirezidaantichis kana booda pirezidaantii keessan joonin ajjechuun uummatatti labse joon guyyaatti ani guutummaa guutuutti hojii isaa eegaleera yeroo kanatti pirezidaantii ameerikaa waan ta'eef uummataaf murteewwan jajjaboo dabarsaa jira kana booda akkamitti akka jiraatanis itti himuu jalqabe riittaaf joon wal fuudhanii ijoollee akka addunyaatti IQ guddaa qabanis godhatan riittaanis giifti duree turte joonis addunyaa jijjiiruu halkanii guyyaa akka hojjechaa jiru utuu nutti agarsiisu fiilmichi godhamama egaa fiilmiin arraabsaniif qabaanni dhiyaanne kana fakkaata ture yeroo taanummoo fiilmii haaraa fi fiilmii namatti tolu kan biraadhaan hanga waliin deemtu nagaan tura isa dura garuu waa'ee fiilmii kanaa waan itti dhagaame komentii jalatti nu barreessuun nagatina amma viidiyootti taanummoo walagarutti laayik sheer sabiskiraayib baay'ee.